Us us nurraa us us. Sheekha jazbaayitee maal naa arrabsitaa miti. Ganaa atuu jazbooyitee dhabama ta'uu Hundi nyaa'u Gana gana ganaan jee abbaa qiyyateeti. Tee gana tee gana laal laal. Ulamtee jirtan sin jee arraboota. Bikka nuti jirrus mana keenyas karaa keenyas hin beeytu hin fiddu karuma takka karaa galte deem abbaa maatii jennee si dhiibne egaa duraanii. Egaa ati wallaaltee sheekha jazbaatte jazbooytee jirtaa karumaa garte deematu. Tuuf maali ati? Abrai warda qotto sinta ni jina khatis qotto yoo adi asii gadi. Fiidiyoo maa martan nurraati? Yoo adi asii abrai warda ti fatima saahiba nu sudeen. Fiidiyoo maa martan sin jeeti Anaa fi nurra? Arifoo fi abrai warda ti fi yoo adi oli saahiba Arifoo fi Gana udaan laaqattan sin jee anaa fi udaan. Arifoo laddan baan warra. Anaa fi Arifoo saahiba Maal? birraan faan dukkan jirutti dhukkee sirraa kaasa. Us Qabbanaa amma. jinni balaa us Amma qabbanaa ittiin jira. ibidda maal sirraa dhaamsinaan ganaa si qabsiisaan sin jee jirus sin ulaawiiti. Makiinaan tun tun makiinaan tun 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 taati taphachuu ni deessu gana makiinaan tun gaddeebite makiinaan tun tun makiinaan tun tun ganaa gaddeebite taphattanii sin jee Alle makiinaan ni oofta. Alle Itoophiyaan naan kutte. Adabadhu gattaay Itoophiyaan naan deemu. gattaay. Isa inni diddeegaaniti maaltu mee maaltu nu si geesse meeti maaltu harka nu keessa harka keessa harka nu keessa naqachuu si geesse. Maal si godhe? Maal si godhe sheekh? Nuti sii jennee si dadhabne bara. Nu salphisinii Nu salphisinii. haa'ii jennee tuma si dadhabne ilma kiyya. Maal jechuu yaa sheekh? Namni harka nu keessa kaayyate takkaan na jaabee hin beeku. Akkam yaa sheekh maal maal si godhe ibiddatti ibidda reefu ibiddaan nu tumu jirta. Ibiddi maal ibidda irraa nafsa kaashe. Ibiddaa mi ganaa si balbalaa bara. Sittiin balbalchaan si Akkam ibidda na jee balbalchuu yaa sheekh duuba. Ifiif nu barbaaddee ifiif harka nu keessa naqattee bara. Amma cuma sanii ibidda waa godheen si jala deemu jira malee badii biraa Mucaa malee akkiitti dawaa godhan akkasiire. Mucaa osoo dawaa godhu miti qarxaasa jettanii isheeticha jettan ka qarxaasa mana keessaa guura jettanii miti qarxaasa akka feetanii silaa guurtanii waraqaa mana keessa jirtu garteemi. Nuti dhiiga isaatii fi garaa isaa nyaachifnee jira. Kamitti garaa nyaachiftan? Aarifuma waan tan kanaa'u. Duuba ariif garaa nyaachiftan duuba san raayii kanneen barbaanne. Nuti akkasitti mifa akkiitti namni nu barbaadu bara. Seera qabna heera qabna. Heera akkam yaa sheekh? Ulaagaa qabna ulaagaa keenya hin dhufne bara. Amma mana kiyya na deebisi. Mana kee kamitti deebisinaa midhaan bikka aarifiin ganaa si buusuu ta'a. Bikkaariif nama akka Bikka aarifitti bikka aarifii si buusaan sin jee. Itti baatan irraa dhaabsa. Deemtanii hanaanis fuutanii hanaan homaatu siin geesse. Hanaan tam. Mucaa furdoo. Nuti yoo hirtee kuttee ni maal hin balleessu. Yoo maallaqa nu qabalte bara. Maallaqa meeqa isin kafalte? Maallaqa doraa 700 nu qabalte. Tu doraa 700 isin kafaltu. Ana ariif hojjaan dhufee yoo inaan Gumaa namaati bar gumaa namaa ni ta'a bar. Amma yoo siin dhabamsiisee siin danda'a. Seera keenya nu nayyamne gaa nama ajjeesu malee. Akka ati hin duune akka ati hin jiraanne si godha amma. Rabbi sodaadhu. Rabbi sodaadhu rabbi illee hin beektu yaa sheekh rabbi si beektu. Rabbiin hin beeka rabbi isiniitu hin beekne. Akkamitti? Hojii namaa maaltu seenaa isin hin beekne. Yaa sheekh yaa sheekh harkallee jiraachuu hin danda'u. Hojii namaa maaltu seenaa isin hin jee. Yaa sheekh ariif mara dawaa naa godhi jettiin si dhufe malee akkan na gootu keessa. Aarifoo bara seeraan na dhuftee wayii isa naan jette nama biraan naan jette guyyaa na yaamtu maqaa natti himte. Eenyu sin jee sheekh? Mucaa keenya tokko dhukkuba naan jette. Mucaan keenya ariif mara kan biraa miti. Maqaa namaa naan himin. Amma Mana micoo sanii na geessitee nama san hunda dura na salphifte bara. Duutee viidiyoo akkasitti akkasi qabdee kaameeraa guddaa san fuutanii na dura qabdanii na waraabdanii. Yaa deera kiyya na gadhiisa uummata. Na gadhiisa. Akkamumatti si gadhiisaa warra. Telefoona kiyyaanis telefoona kiyyaan naa deebisi yaa sheekh. Har'a deemaan na harka dhufte telefoonaan deebisu. Telefoona kee eegan waan gartee mi jira hunda lafa takka takka lafa naa keessa booda nuti hayyaa sirraa hin qabnu yoo ta'e jechuudha ifiif deemaan nu barbaadde malee. Ifiif nu dhufta. Ibidda irraa naaf. Us us nurraa us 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 Qabbanaa amma. jinni balaa us Amma qabbanaa ittiin jira. ibidda maal sirraa dhaamsinaan ganaa si qabsiisaan siin jee jirus siin ulaawiiti. Makiinaan tun tun makiinaan tun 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 taati taphachuu ni deessu gana Makiinaan tun tun gaddeebite makiinaan tun tun makiinaan tun tun ganaa gaddeebite taphattanii siin jee Alle makiinaan ni oofta. Alle Itoophiyaan naan kutte. Adabadhu gattaay Itoophiyaan naan deemu. gattaay as gubbaan si gad darbe yookaan laal ni gartaa miila qarree laal qarree tana gubbaan si gad darban Qarree motoraan jiran safoon motoraan deemu jira. qarree tanarraan si gad darban siin jee gurbaa Motoraan deemu jira. ati maaltu harka nu keessa naqe siin jee. Ana ariif adiin kiyyatti kan dhufne. Afaan biraatti hin dhufne. Anaanis ittiin arrabsite. Harka nu keessa naqaa siin jee. Hala sheekh amma xiyyaara suutuu beekaa xiyyaara naan suutuu. Gana udalla qaxxamma tanaan taphachuu eegaltee baramna taakkaadha tuni tuni taakkaan jee. Sheekh motora suutuu naa sheekh. Sheekh qarree qarree qarree. Tuni taakkaadha dhab Alle sheekh ganaan dawaa takka takka sin naqu ta'a Alle qarree naneeti sheekh. ganaadha gana Deebis deebis sheekh xiyyaara sheekh deebis. Deebis sheekh xiyyaara. ganaadha Sheekh Muusaa jettanii maqaa hunda na balleessitanii Akkam yaa sheekh Musaa keenya dhugumaan sheekh Musaa yaa. maqaa hunda na balleessitanii maqaa kiyya fuutanii addunyaarra laayitanii bara. Alle makiinaan ibiddaan sette ibiddaan sette. Gana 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 ammallee olchi girgiraatii hin cabsin girgiraatii hin cabsin ganaan siinuu la girgiraatii hin cabsin. Gana gana. Mee. Birraan tame yaa sheekha. Birraan tame. Sheekha jazbaayitee maal na arrabsitaa miti. Gana atuu jazbooytee dhabama ta'uteetta. Wanni nyaa'u. Gana gana. Ganaan jee abbaa qiyya teeti. Tee gana. Tee gana laal laal. Ulamtee jirtan sin jee arraboota. Bikka nuti jirrus mana keenyas karaa keenyas hin beeytu hin fiddu karuma takka karaa galte deem abbaa maatii jennee si dhiibne egaa duraanii. Egaa ati wallaalta sheekha jazbaayte jazbooytee jirtaa karumaa garte deematu. Yaa Sheekh Jamaal, Sheekh Jamaal, alla Sheekh Jamaal. Sheekh Jamaal kam jaamta? Sheekh Jamaal ibisii ganaan dhabame isin godhaan jee bara. Sheekh Jamaal. Isa sanis waan nuti amata shan dura jazbeessinee kan dhiibne ayyaanii fi ayyamtoo ayyaan jettanii fi isinis fiddanii. Birra, birra, ayyaan, birra. Birraa fi ayyaanii fi tokko tokkotti ganaa qabee isin fannisuu ta'u hin Faraan isa qotamee oo faraan. Sanfaaniin ta'aaf mucaa faraan jaaniin fadhiisoo san garteemi. Sanniin ta'aaf isin jee. Sheekha zinaa san tumna faraan hin deema birra. Sanganaan ta'aaf. Ayyaan. Na laalta gana. Hidhi sheekha kan hidhi ni na biraan. Faraan hidhi, faraan hidhi hidhi. Haasa haasa waan haasoo. Ayyaan. Ayyaan bishaan tana kaatee jiru kan. Birra mataa baqeessi mataa dhee karoo dhee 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 birra dhee dhee birra mataa dhee. Fitadhaa fitadhaa. Waarif. Waan wal mara tasan. Arif bishaan jimaana kan naqate arif. Arif jimaa miti. Arif. Waan haasoo tasan hundi takka takkatti lafa kaayaa laal. Hanaan takka godhuu qabna amma nuti fannifnee cafa qabna birra. Ayyee. Hanaan. Nama biraa ta'u. Hanaan tana cafa qabna anaa birra. Arif watu hanaan tana qarrooma tokko keessa. Amata guutuu sirii qabsiifna. Amata guutuu siriitti guutate hanaan. Si fanniftee hanaan akkasi fanniftee. Nuyi namni itti godhe nuyi nuyi laal. Siisarra nagaa boon kan jiru. Arifoo keenya irraa egaa hanaan agabanne hanaan tumu qabna kanaaf itti maariif. Arifoo keenya. Arra teetiin siin jettim. Amata guutuu simara kitee misin. Teet teet. Naaf ayyaan amma hanaan illee tumu qabna naaf ayyaanis. Hafuun teessu irra. Atis nagaa boon kan jiru siin jee irra. Naaf hanaan naaf ayyaan hanaan caccabsinee miila daakuu qabna. Laal. Ganaa siin jette. Naaf ayyaan. Jazboyit. Jazbaab. Birra. Amai. Hanaan tana miila. Ma wallaal. Abbaa kee wallaal. Birra. Maatii kee wallaal. Birra. Birraan bar namicha namicha hin taane birraan birra warra birraa jechuun warra samii keessa jiru fiifuu. Laal. Ayyaanii fiifuu warra baaraa keessaati. Haarifoo warra bishaan keessa amata dhibba taa'ee dhufe. Hanaan ammoo hanaan ijjeefna nuti. Haasawiin siin jeerra. Hanaan ajjeefne. Saroota keenyas dhiisi jenne gaayi saroota keenya dhiisuu diddee saroota keenya bikka agarteetti waraabda sagalee isaan. Haarifoon miskiina amata guutuu siiriitti godhanii dhamaasanii mana galchanii. Saniifuu Sheekh Musaa. Sheekha dheeraa imaamata adii qabu sun sani kan majjeemnu nuti. Jazbooytee jirtan siin jee. Sitaa akka faraan lama. Aarif jettan duraanuu jazbaa'e. Ayyaan isis hara jiraniif. Mucaa birraa jettanii dheengadda fiddan sanis itti aanaan siin jee. Sheekha tasbii sana nurratti dheefa Sheekha Jamal Sheekha Musaa. Ni gartaan siin jee. Sheekh Musaa kan hidhamaamna Sheekh Jamal itti dheetti. Ni gartaan siin jee. Ni gart duraan abbaa ilmaanii jennee si dhiifne gaa eega ilmaan keetii fi maatii ta'e qabachuu dadhabde. Ijoollee nama 20 maraachitee magaalaa sana keessatti ati. Magaalaa nama 20 miti 30 yoo maraachine nuti hojii teenya nu salphisinaa jennee isin dadhabne. Anaaf Ibrahim Wardaa saahiba. Viidiyoo martuuf maali ati? Ibrahim Wardaa qottoo sin taane jina kaatis qottu yoo adi asii gadi. Viidiyoo maa martan nurraati? Yoo adi asii Ibrahim Wardaatiif ati immoo saahiba nu sudeen. Viidiyoo maa martan sin jee nurra? Anaaf Arifoo fi Ibrahim Wardaatii fi yoo adi oli saahiba Arifoo fi. Ganaa udaan laaqattan sin jee udaan. Anaaf Arifoo laatan ba'an warra. Alvaro saahiba. Laal. Birraan faan dukkan jirutti dhukkee sirraa kaasa. Sheekha jazbaayitee maal na arrabsitaa miti. Ganaa atuu jazbooytee dhabama ta'uteetta. Wanni nyaa'u jiru. Gana gana ganaan jee abbaa qiyya teeti. Fandifnaati dhaamsa fannoo isa bulchina kana. Kana fannoo bulchinaan siin jee. Fannoo bulchina kana. Kana fannoo bulchineeti. Kana fannoo bulchinaan siin jee fannoo hin taaneeti. Kana fannoo isa bulchinu malee fidee jiraami. Jala taa hojii jee akka inni jala hin deemne fannoo isa bulchina. Harkisa harkisa warra jagmaa ta'an harkisa harkisa ol ol harkisa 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 harkisa. Arifoo jeeftanii moo? Nu dhiiftama nu dhiiftati. Nu dhiiftama nu dhiifti. Yoo adi jeeftee. Nu dhiiftama nu Arifoo dhiifti. jeeftee. Nu dhiiftama nu dhiifti. Wardaa fi jaarsa wardaa jeeftanii Nu dhiiftama nu dhiifti. Lantaan Ibrahim. Nu dhiiftama nu dhiifti. Qobboodii isa jeefne. Wardaa isa jeefne. Harkisa harkisa warra Ibrahim jagmaa jeefne ta'an yoo adi harkisa jeefne. harkisa. Arifoo jeefne. Arifoo Harkisa. dhoosiifne. Arifoo dhoosiifne. Harkisa. Arifoo bishaan keessatti jeefne. Deebisa ammas deebisa gad gad deebisa suutatti suutatti deebisa Arifoo jeefne. deebisa ewa suuta qaba deebisa ammas gad yalla dhiisa ta'u nu dhiiftamoo nu dhiiftati nu dhiiftamoo nu dhiiftati haadha kana si dura nama shanii itti fannifame laal jahaffaadha irraati nu dhiiftamoo nu dhiiftati shuqula keenya keessa harka fuutamoo hin fuutortu. Tasbii keetti egaa Shee Musaa asirratti tasbiidha ajjeesa Shee Musaa. Shee Musaa dheeraa imaamata adiidha. Ni teessa moo nurraa hin teessoti? Gudaadha kun ajjeesa. Ammallee nu arrabsita? Ammallee nu arrabsaa jirta, nu harka jirta. Ganaa waan takka hin beektu ati. Alle ibidda murmuraan na dhabsa. Jazbooyitee jirta. Ibidda mataan naa seene ibidda mataan seene. Jazbooyitee jirta ganaa. Ibidda mataan seene irraa eegaa jee Qaraa qaraa hime. Us! Us! Maal qaraatan? Us! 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 Maal qaraatan miti us? Sitti haaftu hin jiru qaraatiin us! Nu dhiiftan moo nu dhiiftan gana? Nu keessa harka dhiqattan moo hin dhiqattan? Nu keessa harka dhiqattan moo hin dhiqattan hin jee? Nu keessa harka dhiqattan moo hin dhiqattan? Teessan hin jee bara ammallee. Fuula dheengadda nurraa banuu feetanii salphisuudhaaf. Nuti nama guddaa bara. Haasaa hojii gabbaanee isin qaqqabnannee isin dhiifne malee tokko tokkotti akka isiniif hin beekne isin godhuu dandeenya. Amma kana jalbee jirta. Hayi hayi amma hayi karaa feete deemnu irraa. Hayi hayi deem. Hayi hayi ol hayi hayi qayyatan nyaaka isaan duraa bahi. Hayi jazboota kanaa si daawwiti. Faayidaan hin qabdu. Hayi deem qaba warra jammataa qaba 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 kana gabbaafna birraa gabbaafna kana birraa qaba. Jazbaa jira kanaadha. Nu dhiiftamoo nu dhiiftoti. Haadha kana si dura nama shanii itti fannifame laal. Jahaffaadha irraati. Nu dhiiftamoo nu dhiiftoti. Shuqula keenya keessa harka fuutamoo hin fuutortu. Ni teessa moo nurraa hin teessoti? Ammallee nu arrabsita? Ammallee nu arrabsaa jirta, nu harka jirta. Ganaa waan takka hin beektu ati. Jazbooyitee jirta.